filachuun dirqama. Nama si bulchu filachuun dirqama. Sagalee ofiitiin harka kootii marat filadhee too'ee koomeentii soon galchee homaa soon galchee ofumaan fan ani filadhe. namni አንብራ ናን ፊለን ከነቡልቹ እድላቸውን መጠቀም አለባቸው። ማንኛውም ሰው ሁሉም ሰው እድሜው ከ18 ዓመት በላይ የሆነ በሙሉ lammiileen carraa isaanii fayyadamuu qabu. Namni hundi umuriin isaa 18 ol ta'e dhiiraa fi shamarran osoo hin jedhin filachuu qaba. Yoo kana hin goone ta'e qaama sagalee isaatiin hin filanneen bulaa jechuudha. Ani fakkeenyaaf filannoo irratti osoo hin filatin na jala darbee hin beeku. Kanaaf namni hunduu irratti hirmaachuu qaba. ይሄ ዲሞክራሲያዊ መብታችንም ነው ግዴታችንም ነው። እኛ ካልመረጥን ማን ይመርጥልናል? Kuni mirga dimokiraatawaa keenya waan ta'eef filachuu qabna. Dirqamas qabna. Nuti ofii keenya yoo hin filanne ta'e eenyutu nuuf filata? Kanaaf sirna dimokiraasii dhugaa ijaaruu fi mirga ofii kabachiisuun murteessaadha. የተቃና ጉዞ የሚሆንለት በምርጫ የተመረጠ መንግስት ሲኖረን ነው። biyyi tokko daandii qajeelaa qabachuu kan dandeessu mootummaa filannoon filatameen yoo buluu dandeessira. Kanaafuu uummanni filachuu qaba. Bakka hin filannetti walii keenya wallamnee dinagdee keenya miidhuu malee bu'aan buusu tokko hin jiru. Filannoo naga qabeessa akka ta'uuf rabbi itti kadhanna nu gargaarasi. ምርጫ የራስን የሚመራህን አንተን የሚያስተዳድረን ነው የምትመርጠው። ስለዚህ ለዚህ ደግሞ ለኔ ይጠቅመኛል ያገለግለኛል። Filannoon qaama si bulchu sagalee keetiin kan itti murteessitudha. Kanaaf qaama na fayyada na bulcha rakkoo kiyya ni hiika jettee itti amantu kan itti filachuu qabdudha. Namni hundi fedhii mataa isaa qaba. Kanaaf akka fedhii fi gaaffii isaatti qaama isaaf ta'uu danda'u sagalee isaatiin filachuudha qaba.